addunyaa keenya kana irra waan jira jettanii hin yaadne hedduun akka jiran waan amanuuf nama rakkisu gurraan dhaga'uun baay'ee babal'ataa dhufeera. Dubbiin yeroo tokko gara Paakistaanii dhaga'ame tokko immoo waan baay'ee nama ajaa'ibsiisuuf nama sodaachisudha. Paakistaanitti bakka kunuunsa bineensotaa keessatti bara 2014 irraa eegalee eegdotaan eegamaa kan ture waan isin amanuuf rakkattan tokkotu jira. Innis uumama mormaa ol nama ta'ee fi mormaa gadi immoo jeedala ta'edha. Yeroo kana Reuters dabalatee miidiyaaleen gurguddaa addunyaa garaagaraa gabaasaa turaniiru. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2014 taateen uummata hunda ajaa'ibsiisee fi amanuuf nama rakkise kun biyya Paakistaanitti dhaga'ame. Uumamni gar tokko namni mormaa gadi immoo jeedala ta'e mul'achuun isaa ajab nama jechisiisa. Uumamni nama yookaan jeedala jedhanii waamuuf nama rakkisu kun erga qabamee bakka kunuunsa bineensotaa Paakistaan keessatti beekamaa ta'e kaarjaa galfamuun bakka isaaf qopheeffametti eegamuun eegale. ताकि देखो 2 पल की जिंदगी है वो खुशी मुस्कुराते हुए गुजर जाए बस. Uummatis deemee akka daawwatu miidiyaaleen gurguddaa Paakistaan hedduun gabaasaniiru. Uummanni biyyattiis dhimmicha akkuma dhaga'aniin gara paarkichaatti yaa'u eegalanii. Yeroo kana hiriirri namootaa waan sana daawwachuuf ba'anii lakkoofsaan baay'ee guddaa ture. Yeroo achi ga'anii arganis wanta argan kana amanuu hin dandeenye. Gariin isaanii ni rifatanii, gariin isaanii immoo eegdota paarkichaatti ija babaasaa gadi yaa'anii. Uumamni paarkicha keessa kaa'amee jiru kun morma isaa irratti shaarbii maratee shuntaas biigaan kan jedhamuu fi walakkaan isaa nama walakkaan isaa immoo jeedala kan ta'edha. Namoonni dhaabbatanii muntaas wajjin dubbatu. Innis akkamiin akka qabamee fi haalota tokko tokko isaaniif ni ibsa ture. Miidiyaaleen addunyaalessaa hedduunis dhaqanii interviyuu yookiin af-gaaffii garaagaraa waliin taasisaniiru. Innis bakka kunuunsa bineensotaa kana keessatti akka dabni irratti hojjetamaa jiruu fi waa'ee waan biroos ibsa kenneera. Namoonni Reuters dubbisee waa'ee uumama kanaa yeroo gaafataman tokkoon isaanii yaada garaagaraa kaasu. Kanneen kaan ni rifatu, kanneen biroon immoo soba ta'uutuu beekanii akka itti raajaman himaniiru. Mooltaas gocha isaa kanaa waggoota hedduuf guyyaa guyyaatti gochaa shaakalaa kan ture yoo ta'u, kanaanis qarshii baay'ee argachuu danda'eera. Sana booda uumamni kun dhugaa akka hin taanee fi mooltaas nama guutuu akka ta'e kan dhalates Paakistaan naannoo arjummaatti akka ta'e mootummaan Paakistaan ibsa baase. Ta'ullee haga ammaatti sammuu namoota hedduu keessatti taateen kun akka waan dhugaateetti caafamee hafeera. Yeroo ammaa addunyaa kanarratti namoonni hedduun qabeenya hedduu yookiin beekamtii argachuudhaaf waan garaagaraa raawwatu. Taateen kun garuu kan hundumaarraayyuu adda ta'edha. Uumama Rabbisiif kenne dhiistee addunyaa gowwoomsuun waan biraa fakkaattee qabeenyis ta'e beekamtii ati argattu hangam faayidaa qaba laata? Magan jenneerra. अच्छा लगा, हमने मीठी मीठी बातें करी और बहुत अच्छा लगा, खुशी खुशी से।